Akkasuma ammaas numa ta'anii, ulamuma teenya ta'anii, warra jimaan haraamii ji'u jira jedhan. Gana buqqisuu jiraattan. Gaafa duree khawaarijaa ja'amii, numa keeysaahu warra ji'uu jiraa jedhan. Wanni akkas jedhaniif waa lamarraa takkuma taati, yookaan waan lamaan taati. Ifii isaaniitii jimaa kana qabaachuu dhabaas ni taati. Hubatuu dhabanii, egaa hubatuu dhabanii wallaalarraa jechuun ni ta'a. Walaakin waniniin ulamaadhaa dhaamu, namni waa haaraam godhu huwa Allah, namni waa halaal godhu huwa Allah. Yoggoosi ulamaan Yaman akka jetteen.